Harka fuune ashama harka fuune hordoftoonni fi jaalatamtoonni Fuad Teknoo YouTube chaanaal hundi keessanuu baga nagaan walitti deebine jechaa kan dipaartimentiiwwan adda addaa keessa seentanii fi kan dipaartimentiiwwan gara piriinjinaringii dhuftaniis hundi keessanuu baga wanta barbaadan argattanii isiniin jechaa congratulation again and again jechaa har'a ammoo addatti barattoonni gara piriinjinaringii dhuftan welcome to pre-engineering ergaan isiniin jedhe booda koorsii akkaan barbaachisaa ta'e kan baay'ee barbaachisaa ta'e kan pre-engineering keessatti qabxii keessan kan freshman irra dalagattan akka baay'ee isiniif ol kaasuuf yookaan akka qabxiin keessan baay'ee gadi hin jenneef kan isin gargaaruu fi koorsii xiqqishoo isin rakkisaa jedhee yaadu C++ yookaan computer programming fundamental kan jedhu afaan oromootiin bareecheetiin siif fidee jira jechuudha. Kanaafuu akkuma beekamu koorsiin C++ jennuun yookaan fundamental computer programming part 1 kan jennuun kun koorsii baay'ee barbaachisaa ta'e especially for all pre-engineering studentidhaaf especially after erga pre-engineering fixatte especially for school computing studentidhaaf koorsii baay'ee barbaachisaa kan ta'edha jechuudha. Kanaaf koorsii kana afaan oromootiin qixa bareedaadhaan tiyoorii qofarraa osoo hin taane koodiingii akkamitti akka barreessuu dandeessan. Kaayyoon guddaan koorsii kana keessa jiru tiyooriin isaa namoota baay'eedhaaf ni gala. Garuu ammoo koodii akkamitti barreessinaa kan jedhu namoota hedduudha baay'ee rakkisa. Inninis xiqqishoo koorsii haariyaa koorsiiwwan ati ammaan dura baratte waliin waan waliin fakkaanneef xiqqishoo iddoowwan nama qabdu baay'eetu jira. Saniifuu koorsii kana qixa sirrii saniin isiniif qabadheen dhufee jira jechuudha. Koorsiin kun anaaf meejor koorsii kiyya waan ta'eef isaan muuxannoo irratti qabu kana muuxannoo koo isiniif dhaalsisuu barbaadee wantaan jiruuf koorsii kana qixa sirrii saniin na faana buutanii akka argattaniif chaanaalicha koo hangammaan tanaatti subscribe, like, share yoo hin godhin subscribe, like, share godhuun irraa fayyadamaan dhaamsa kooti. Saniifuu gara fookasii keenyaa yookaan gara koorsii keenyaatti haa dabarruun dhaamsa kooti. Let's go ajennu introduction to computer programming compiled by kan nootii isaa qixa sirriitiin qabanne wal dhiyaannaa jechuudha. So computer programming terminology before starting computer programming jalqabuu keetuun duratti which terminology or which term is very important for computer programming or the C++ dhaaf isa baay'ee barbaachisaa ta'e maal akka ta'e. So eegaluu keenyaan duratti definitionii tokko tokkotti haa fudhannu computer programming. So programmer after you finished liking the school computing, computer science, information technology, software engineering, information system, information science, data science, cyber security, information and communication technology, your title is taking like programmer jedhamee title kee yaamuu dandeessaa jechuudha. Programmer your title. So programmer is person who creating a program that solve a problem using the namni tokko kan coding yookaan programmii tokko barreessuudhaan create program tokko uumee rakkoo tokko kan jiru solve godhe maal using the computer fayyadamuudhaan maal jennee yaamna programmer jennee yaamna. So program jechuun maal jechuudha? Program is the sequence of steps that computer is understanding and executed jechuudha. Programmeriin computer san fayyadamee rakkoo kan furu yoo jenne programmiin ammoo steppii computerri rakkoo san itti furu san yookaan rakkoo san ittiin hubatu kana maal jennee yaamna program jennee yaamna. So programming language jechuun maal jechuudha? Programming language is an environmental or notation used to write instruction into the computer. Programming language in computer rakkoo keenya furuudhaaf afaan danda'u qaba. Like the human being ilmi nama afaan danda'uun rakkoo tokko furuu danda'a. Akkasuma computeris afaan danda'u qofaan rakkoo furuu danda'a malee wanta hundaan afaan hunda fayyadamuudhaan rakkoo furuu hin danda'u. Kanaafuu programming language kan jennuun language of the computer jechuudha jechuudha biraatiin. So programming language jechuun environment yookaan notation write into the computer. Iddoo ittiin computerri rakkoo solve godhuu deemnu san itti barreessinuuf yookaan afaanicha rakkoo computeraan furuu deemnu san computerri understanding nu godhuun san
programming language jenna jira. Set of rules that providing way of telling the computer what's the operation to perform. Computerri maal akka dalaguu barbaadu yookaan how to solving using the computer san fayyadamtee rakkoo san furuudhaaf afaan computerri beeku qofaanii jechuu kanatti itti himuu dandeessu. Saniifuu afaanicha computerri beeku san maal jennaan jechuu computer programming yookaan programming language jennee yaam. Programming language jechuun language afaanicha itti fayyadamu. Like the programming language kun gosoota adda addaa jira. Assembly language jira, compiler language jira, assembly machine language jira. Saniifuu computer is understanding the machine language kana easy than understanding nu godhuu danda'a jechuudha. Assembly and compiler kan jennu liking the translator and assembly to machine language itti qaqayyiruudhaaf gara fuulduraatti tiyoorota kana gara baay'ee ni jira waan ta'eef ni ilaalla jechuudha. Saniif programming language jechuun afaanicha computerri sanitti erginee rakkoo solve godhuu barbaadnu san nuuf solve godhuu jennuun san maal jennee yaamna programming language jennee yaamna jechuudha. Don't forget my brother and my sister. Saniifuu tokko tokkoon gara fuuldura keenyaa jira. Saniifuu goddoonti warri yaaddeenaa chaaptarii tokko tokko yookaan powerpoint tokko tokko kan barreessan adda addaa isin eeggatu kan stringii arra'ee pointariitu first chapteridha jettu fa'aa jira jechuudha. Chapterii tokko tokko yookaan powerpointiin takka takka kan inni ammoo structurally yookaan functionii fa'aatu gara fuulduraa jira yookaan chapter 1 PPT jettu jira jechuudha. So before of that kan hunda duraati wanti godhuu dandeessu isa kana keessatti fundamental computer programming na hubate taanaan arra'ee string and pointary structural function kan jiru isaan kun hundinuu chapteroota of danda'e qabatan. Kana computer programming part 2 keessatti ilaaltaa jechuudha. Especially computer part 2 siilaa kana fuumite jechuudha. Especially for school computing student and electrical and computer engineering keessatti kan fudhattu ta'a jechuudha. Part ilaama part 2 tti. After part 3 dhaaf partotatti aanan kan akka Java, Python, HTTP fa CSS fa kan akka Java fa jira, kan akka internet programming jira, IP jira, React jira, like JavaScript jira, kanneenota kana kanaaf afaanota baay'ee advanced programming kan jedhamu kan adda addaa event driving jira, artificial intelligence coursing language jira. Isaanonni kun especially for school computing studentiin kan itti fuftee gara fuulduraatti barattu jechuudha. Kanaafuu haala saniin fundamentally isa duraa kana keessatti sirriisaa hubachuu qabda jechuudha. Don't worry about it. So back jechuun maal jechuudha. Computer programming is error in the program. Error in tokko program barreessaa jirtu yookaan koodii ati barreessaa jirtu san keessatti yookaan uumamu taate baagii jennaan. Liking this debugging kan jennu. Debugging jechuun the process of removing or testing or revising program to making sure that it's performing as exactly. Removing error san irraa remove godhu, testing, revising qorachuudha yookaan revise irra deebitee ilaaluudhaan program to make sure that perform as expected. Qixa sirrii ta'e saniin akka inni apply si godhu yookaan solving problem using the computer fayyadamuudhaan akka siif solve godhuu danda'uuf debugging goota, error remove goota jechuudha. Maaliif yeroo coding barreessitu having one liking the one alphabetically kan graphically alphabetically keetir depend ta'uu jira. Point otoo barreessaa jirtu yoo errorin tokko yoo tuqaa takka yookaan semicolon kan ending for the programming right line yeroo barreessitu yoo dongorte error siin jedha. Execute siif hin godhu yookaan koodii sana osoo barreessaa jirtu run siif hin godhu jechuudha. Isaanonni kun hundinuu kanaafuu ichi dura osoo erroritti hin geenye osoo execute fi running bira geesse errorin kennuu malee maal godhu debug godhu qabda. Debug jechuun testing and revising koodii san qixa sirrii ta'e saniin barreesseetiin jiraayii jettee ilaaluu qabda jechuudha. Qixa sirrii ta'een koodii ajaa'ibaa gaafiidhaa waliin qabadheen kan siif dhufu ta'a jechuudha. Bifa waraqaatiin qalamaa wajjin isiif barreessaa solve godhaa exampleidhaa waliin kan isii kan nuta fatanaadhaafis kan si fayyadu isan ijee waan hin baay'ee yaaduuf jechuudha. So syntax after that join pre-engineering especially C++ course keessatti kana booda syntax iddoo adda addaa fayyadamte jechuudha. Starting from up to the end up to the GC hanga GC deemtutti yookaan hanga course kana fixu syntax liking the form, liking the rule especially in the C++ in the computer programming keessatti akkasitti itti fayyadamta jechuudha. Syntax is set of rules that govern how the instruction is written in the programming language san akkamitti ka barreessitu yookaan haala kamiin akka barreessitu kan nu gargaaru san grammatical rule jennee xayyaamnu san syntax jennee yaamna. Syntax jechuun rule yookaan formii programming tokkotti barreessitu kana syntax jennee yaamna jechuudha. So how many types of programming language? Hundreds of computer language is used today. Yeroo afaanota kompiitaraa dhibbaatama yookaan kumaatama lakkaawwan yeroo irraan tanaatti fayyadamaa jira. This may be divided into 3 general types. Isaan kun hundi isaaniitu gosa adda addaa haa ta'u malee gosoota sadiitti qoqqoodamu. Machine language, natural language of computer or the mother tongues of
computer jennee yaamna jechuudha. Machine language is the natural language and the mother tongue of the computer, often referred to as the objective code. When to writing the code, objective code tokko qixa sirrii san yeroo barreessitu yoo wanti siif kenname san assembly language itti yookaan compiler language itti kan siif kennamu taate ati kan ittiin wanta kee yookaan koodicha kee ittiin barreessitu maal ta'a jechuudha. Machine language itti deeffatta jechuudha. So consists of the string of number ultimately reduced at the 1 and the 0. So after that not like is amman booda computer yeroo eegaltu 0 fi 1 qofa beekaa jechuudha. 0 fi 1 isaaf computer language yookaan machine language kan inni beekuu danda'u 0 and 1 qofa jechuudha. 0 fi 1 is very important for the machine language and computer mother tongue language isaatiif jechuudha. Structured computers perform their most elementary operation one at a time itti akka hojjetan urga. The machine is dependent. Particular machine language can be used on only one type. Type tokko of akka fayyadamtu jechuudha. One type of the computer bulking for the human need. Liking the human being dhaati miti jechuudha computerri akka ilma namaati miti. Afaanicha isaaf kenname qofanni kan hubachuu danda'u malee liking the human being itti wantoonni dhaadatan. Anything is when to getting it changing into the machine language qofa yoo goote understand godhuu danda'a malee yookaan dhaamsa kee hunda kan siif understand godhuu danda'u miti jechuudha hanga machine language itti jijjiirtuuf jechuudha. So assembly language kan jennuun kun jira jechuudha. Machine dependent machine irratti kan hundaa'u. High level language machine independent language level machine irratti kan hundaa'u isa maal jennee yaamna high level language. Assembly language is machine dependent jechuudha. So when to defining more about of assembly language, machine language is programming was simple to slow. Qixa sirriitiin salphisee kan nuuf kaawsan. Tedious and error prone for most programmer. Yeroo programming tokko instructor isaa yookaan computer rakkoo kana naaf solve godhi jedheeni itti himachaa jiru san tedious and erroring prone for most programmer dhaan akka hin uumamne kan nu gargaaru. Instead of using the string of the number lakkoofsota baay'ee fayyadamuurra using the 1 and the 0. 1 and the 0 is very important in the computer language. After that when to starting the C++ lakkoofsa tokko illee hin beekamu. Computerri kan beeku 0 dhaa fi takka qofa. Yoo takka itti barreessite true, yoo 0 itti barreessite false. Yoo takka itti barreessite empty, yoo kan 0 yoo takka itti barreessite successfully written dha. Yoo 0 itti barreessite immoo it is empty dha jechuudha. Saniifuu rakkoo martinuu kan solve godhamuu dandeessuun computer is only understanding 0 and 1 dha jechuudha. Computer is could directly understand in the programming begin using the English like abbreviation to representing the elementary operation. This abbreviation is formed to the base of assembly language. Translators programs are called assembly. Assembler is wherein is developed to convert assembly language program to the machine language dha jechuudha. Fakkeenyaaf English grammatically tokko barreessitee yoo kan itti ergitu taate assembly languagein walitti qabee maalitti ergaa jechuudha. Machine language itti ergaa. Machine language itti ergu malee computerri keenya understanding godhuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Add overtiming pi. Basic pi. Add overtiming pi like in the second round itti fidan. Basic pi like in the first round. Store the result in the gross pi like in the third itti fayyadamna jechuudha. Also such code is clearly to the human. Coding kun ilmaan namaatiif ifaan ifata kan ta'e tokko jechuudha. It is incomparable to computers until translating the machine language. Computerri karaa feetiin itti barreessitus English language itti barreessitus hanga machine language itti repeat yookaan exchange yookaan translate godhututti it is not understanding your idea, it is not understanding your question, it is not respond for you. Saniifuu gaaffii tokkollee siif deebisuu hin danda'u, tokkollee sirraa hubachuudhaas hin danda'u hanga machine language itti deebistuuf jechuudha. High level language so speed of programming process jechuudha. Speed maal for programming language dhaati jechuudha. Speed for programming language qabu. High level language is where the developing in the which single statement could be reasons to accomplish sustainable task jechuudha. Hojii itti fufaa yookaan sustainable task akka apply godhuuf nu gargaara jechuudha. Translator program is called compiler. Convert high level language into machine language. Compiler jechuun like the translator jechuudha jechuudha. High level language programming tokko yeroo hubachuu deemu gareenyu kan deebisu machine language itti kan deebisu. Machine language is not understood by computer language up to hanga maal ta'utti
hanga machine language jijjiiramutti computerri high level language yotti barreessine assembly language yotti barreessine it's not understand hubachuu hin danda'u jechuudha. High level languages allow programmers to write instructions that look almost like everyday English and contain commonly used mathematical notation jechuudha. Pi rule program gross pi base pi plus over timing pi ji'a haala kanaan yoo fakkeenyatti barreessine hanga ati machine language itti jijjiirtuufitti English instruction itti barreessite kana hubachuu hin danda'u jechuudha. Preferred machine and assembly language is very important and very prevalent kan ta'edha jechuudha. C jira, C++ jira, Microsoft C.NET language jira, Java are among the most widely used in high level language programming language keessatti kan baay'ee itti fayyadamnu isaanota kanaa jechuudha. Especially our focus generation in the category of the computer programming language. Programming language ramaddii isaatii fi yeroo kam akka create isaanota kana basically wal ilaalla. First generation like the machine language 1940 bara 1940 keessa kan ba'e jechuudha. Difficult writing application. Garmaal wantoota hundinuu isaan catalyze yookaan computer is easy understanding to the machine language waan ta'eef maal irratti xiqqoon kun difficult to write application dependent on the machine language of the specific computer being used jechuudha. Machine language computer basic irratti fayyadamu irratti kan hundaa'udha. Is more powerful in the utilizing resource of the computer fayyadamuudhaan jechuudha. Okay. Resource computer check baay'ee qixa sirriitiin kan fayyadamu. Second generation assembly languages earlier of the 1950 garaagarummaa waggaa 10tu isaan gidduu jira jechuudha. Use symbolic name for operation and storage location jechuudha. Gartee using symbolic name maqaa wayii tokko yookaan operation storage location waan tokko wayiin bakka buusee kan fayyadamu. System programs called assembler translate jennee jaan program written assembly language to machine language. Programmeriin hamma assembly language waan barreeffameef gara machine language itti barreessutti gara computeraa ergee rakkoo kanaan irraa fudhachuu hin danda'u jechuudha. So programs written in the assembly language is not portable. After hanga gara machine language jirtutti is not portable. Different computer architectures have their own machine and assembly language mataa isaanii qabu. Assembly language mataa isaanii kan isaan qabanis hanga machine language jijjiiramutti computer understanding ta'u. Third generation and high level language yookaan 1950 hamma 1970 use English like instructor and mathematician. We are able to define a variable which is statement such as z is equal to biyyoo jenne in x keessatti int of x keessatti data type jechuudha. Intiin kun data type keessa fayyadamsanii formulaawwan akkanaa kana akkamitti computeratti eebinee computer nuuf hubachuu danda'a kan jedhu walilaa. Saniifuu kun machine language jedhama yookaan changing to the computer language itti eeglee jira booda qofa hubachuu danda'a malee z+n akkaataa itti galu qaba. Intiin data type keessa inti jira, w jira, boolean jira, liking the string jira, float jira. Isaanota kan hundumaa ilaalla data type jalatti wal ilaalla jechuudha. C language are much easier to use than assembly language. Maachari fakkeenyaaf inni high level language kun eenyuudha gadi yeroo akkaataan ta'e fayyadamu isaa baay'ee salphaa kan ta'e assembly language dha gadi jechuudha. Program is written in the high level language need to be translated into machine language in order to be executed yookaan run yookaan solving problem furuudhaaf maal ta'uu qaba gara machine language jijjiiramu isaa dirqama jechuudha. Use of the common word and the reserved word within the instruction makes them too easier to learn. Kan salphaatan akka baratamuuf haala adda addaatiin fayyadamu. Fourth generation since late of the 1950s fourth generation have the simple language like syntax rule commonly used to accessing the database jechuudha. Databasing storage kee yookaan kuufama data keetii data out of the data gizee jenne waa'ee kuufama data walitti qabamee kan jiru saniin database jenna. Fourth generation language have the minimum number of the syntax rule muraasa ta'e qaba jechuudha. Akka jira kana this save time in the free provisional program for the more complex task dha jechuudha. Some example of fourth generational language are the structural query language dha jechuudha. Structural query SQL baay'inaan barataa jechuudha. Gara advanced database fundamental database keessatti qixa sirriitiin barataa jechuudha. Structural query language it is very important language for database executed godhuudhaaf jechuudha. Reporting generation, application generation and the graphical languages like the C# and event driving course keessatti qixa sirrii teessaniin barataa jechuudha. So fifth generation 1990 kan 1990 irratti immoo kam jedha based on the artificial intelligence or dependent on AI irratti hundaa'uudhaan still in the development. The goal of developing device that responding to natural language qabu maali gara qiriteen guddus input and output jira jechuudha. Input and output jechuun how the computer is taking from the keyboard irraa fudhatee process yoo godhuudhaan gara output is your result and executed database itti barreessitee erga executed ta'e booda kan output and input jira.
checking, liking these process kanaan computer hojjechuu danda'a jechuudha. These are used artificial intelligence or AI experting the system to minimizing your time. Have to coding writing, checking from the AI. When to writing AI grow gaafatti especially he knows very cleverly about of the emerging course and C++ course qixa sirrii saniin kan beeku eenyu jette AI dha yookaan ChatGPT kan jennu qixa sirrii saniin koorsii kana kan siif ibsu jechuudha. Problem solving technique. When to solving the problem. Rakkoo tokkoon rakkoo akkamitti furuu dandeenya. Especially in the computer the process of transforming the description of the problem into the solution jechuudha. Rakkicha tokko furee gara furmaataatti kan middu by using our the knowledge of the problem domain by relying on our the ability to select use of the appropriate problem solving strategy technique and solve fayyadamna jechuudha. Stepidhaa fi haala barbaachisaa ta'e saniin kompiitarri keenya understanding our the question keenya godhee solving the rakkoo san duraa fuudhaaf kan itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. The program we design in the any programming language solving the problem needs to be rakkoo tokko furuudhaaf yookaan programming tokko yookaan programming tokko rakkoo tokko furuudhaaf wantoota hanga kana beeku qaba. Reliable. The program should always do what they expect to do and handle all types of exception. Wanti isa maal akka hangam takka amanamaadha. It's dependent the evidence irratti hundaa'uudhaan. Maintainable. The program should be in the way of it could be modified and upgraded when they need to arise. Yeroo waa'ee waan sanii kaasnu hangam takka more information yookaan evidence yookaan reasonii wanta sanii baay'ee qabna. Arise isan kaasuu danda'u. Portable. It's need of possible adapt the software written for one type of computer and another with minimum modification. Haala modification yookaan fooyyeensa isaa xiqqeessuudhaan qixa sirrii ta'e sanii akkamitti akka adapt software san qixa sirrii sanii applicational user yoon computer irratti akkamitti akka portable godhu. Efficient. The program should be designed to make optimal use of time, space and other resources of the computer. As a result of the computer san qixa sirrii ta'e sanii itti fayyadamee efficiency gihumsa hangam takka ni qaba. Saniifuu rakkoo kamiyyuu taatu furuudhaaf wantoota afran kan akka hin dhage reliable ta'uu reliability isaa adda baafachuu qabna. Maintainability isaa adda baafachuu qabna. Portability isaa adda baafachuu qabna. Efficiency isaa adda baafachuu qabna jechuudha. An algorithm does not algorithm jechuun maal jechuudha keessatti strategy step by step solving the problem is maal jennee yaamna algorithm jennee yaamna. Algorithm does not depend on any particular programming language hundaa so that we can translate an algorithm to more than one programming language tokko illee fayyadamu because rakkoo tokko yookaan wanti tokko furuudhaaf step by step rule osoo hin ta'in step by step solving the problem and executing the computer language maal jennaan algorithm jennee yaamna. The two commonly used techniques solve to implementing an algorithm kan jedhu reasoning hojiirra oolchine solving problem godhuudhaaf wantoota ijoo ta'e lama kan itti fayyadamnu jira jechuudha. These are flow chart and pseudo code dha jechuudha. Especially more flow chart itti fayyadamna. Isa advanced database yookaan fundamental database courses itti fayyadamta jechuudha. General for working well the small problem but pseudo is use larger problem rakkoo gurguddoo fuudhaaf pseudo fayyadamna. Flow chart namoo rakkoolee wantoota xiqqaa kompiitara keenya wajjin qabatan fuudhaaf. Modeling program logic using flow chart dha jechuudha. Sirrii ta'anii itti deebina coding right akkaataa itti qabatanii wajjin qabadheen gara fuulduraatti si dhufa hanga maantanaatti chaanalicha koo subscribe like share yoo hin godhin subscribe like share godhuudhaan gama jalaatti komentii kanaaf kannattu maal akkaan si yoolu qixa sirrii ta'anii waliin akkanaa sooftaa jechuudha. For today it is enough jecha chaanalicha koo qixa sirrii ta'anii godhaadha. Saniifuu don't worry about of coursicha waa'ee kana waan baay'atee yaaddeenaadha isiniin jecha qixa sirrii ta'anii gara fuulduraattis bifa baayikaraatiin qopheessee kan isin dhiyeessitu example wajjin fatanaadhaa fi final exam mid exam C++ qixa sirrii ta'an especially C++ dhaa fi emergency course isin qopheessuudhaaf ready ta'e kan hin jiru. Kanaafuu chaanalicha koo subscribe like share godhuun irraa fayyadamaa dhaamsa kooti. For today it is enough. Bye bye.